Ayyee. الصلاة والسلام على رسول الله. Ayyee. السادسة عشرة. 16ffaan. باب التشهد. Tashuuta qara'uudha jedhe. Keeysuma san keeysatti, juluusal akhiir keeysatti. السابعة عشرة. 17ffaan. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Faaruu dhangalaasuudha jedhe Nabi Muhammad irratti, isa sadarkaan isaa ol fuudhamte san irratti. بعد التشهد. Eega tashuuta qaraate eeysa keeysatti? في القعود. Teeysuma keeysatti faaruu dhangalaasu. Eega teeysuma keeysatti tashuuta qaraate, lachuutu hunuma deema, ayyee. وأقلها. Aqalliin salawaataa. اللهم صل. Yaa Rabbi, faaruu dhangalaase على محمد. Muhammad irratti jechuudha. الثامن عشرة. 18ffaan. السلام. Salaammatuudha. بعدها. Ba'dahaa, achi booda. في القعود. Eega Allahumma sallii goote fil qu'uudi, teessuma keessa salaammachuu. Eessa keessa salaammata jennaan, fil qu'uudi, jaarraa majruuriin assalaamu irra. وأقله. Waaqalluhu, aqalliin salaamtaadha. السلام عليكم. Assalaamu alaikum jechuun salaata irraa baate jaamta jechuudha. التاسع عشرة. 19ffaan. الترتيب. Dhawaataan oofu. بأن يأتي. وذلك مصور بحالة ba'attiin taswiiriyyaadha, haala takkaan sawwaruudha je. وتلك الحالة أن يأتي, haalli san maali jennaan, dhufuudha. بالنية. بالنية, niyyaan dhufuu qaba. Mee tartiibni kami jennaan, مع التكبيرة. Niyyaa tana hoggaa kam dhufaan jennaan, Allahu akbariidha wajjin lah, Allahu akbariidha wajjin, hoggaa Allahu akbar jettu san niyyaatti qindeessita. ثم الفاتحة. Ichi booda faatihaadha. القيام. Dhaabbatatti. ثم الركوع. Rukuwaa godhuudha. مع الطمأنينة. Xumaaniinaa isaatii wajjin. ثم الاعتدال. Eegana ol diriiru. مع الطمأنينة. Xumaaniinaa isaa wajji. ثم السجود الأول. Eegana sujuuda duraati. مع الطمأنينة. Xumaaniinaa isaatii wajji. ثم الجلوس. ثم الجلوس, eegana taa'uudha. بعده. Ichi booda. مع الطمأنينة. Xumaaniinaa isaatii wajjin. ثم السجود الثاني. Sujuuda lamataati. مع الطمأنينة. Xumaaniinaa isaatii wajjin. هذا ترتيب الأول. فهذا ka dubbanne kun tartiiba dhawaata awwali rakaatin. أول ركعة. Raka'a duraati. ثم يأتي. وهذا ترتيب أول ركعة, ركعة درات، من إضافة الصفة إلى الموصوف يعني أول ركعة نفن ركعة موصوفة أولي صفة أيام. ثم يأتي. إيغانا ندفع. بباقي ركعات. باقي ركعة أوليت. مثلها. أكما تدرات. إلا أنه. أمو شخصين. لا يأتي. اندفو مالي. فيها بالنية. فيها, باقي ركعة أولي كان كيست، بالنية, نيان اندفو، نيان تنم دراتها، الله أكبر إذا hin dhufu. فإذا تمت ركعته. فإذا تمت ركعات فرده، ركعان فردي isaa hoggaa guutamte، جلس الجلوس الأخير ni ta'a, teessuma boodaa ni ta'a. ثم قرأ التشهد فيه. ثم قرأ, eegana ni قرأ je التشهد, تشهد قرأ في teessuma san keessatti، ثم صلى. ثم صلى. على النبي. على النبي. قال, كنوا نجا اللهم صل على محمد، ثم قال السلام عليكم.